Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Saadaa Shaamiidha. Shaamiin piraankii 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 walii aansee yeroo meeqa na godhe. Har'a piraank takka irraa kafalachuu birraan anis asitti argamee jira. Inshaallah haga dhuma viidiyoo teenyatti nu daawwadhaa like share gochuu hin dagatina. Subscribe gochuu hin dagatina. Haga dhuma viidiyoo teenyaatti nu faana tura. Shaamiin har'a guyyaan kun jumaadha. Ala gabbii biqaalaa kanaa waan nu fida jee gabbee ani hagasumatti yaadni naa dhufe maaliin jaan seetan inshaallah tanan dura garaa qabditti na goba qaba ani immoo garaa hin qabu amma maaliin jechuun ni barbaada inshaallah ilma firaa baasuu barbaadan jaani waan inni jiru naa waliin dhaggeeffattanii na faana tura itti nu dawwala abshir. Jawal hojaa shaanan qabu yoo nurra dhaamu baate. Ni bu'a inshallah akka dhufaatti. Shaame. Meerra eessa jirta? Yaalaa kottu takkisiin gaashii. Ulaan banaadhaa mee? Ulaan banaadhaa mee? Yaalaa dafii kottu siin eega. Akkasitti isaa dhumattee inni quban qabu. Waan isaa ta'a wallaahi rabbi yaa beeku. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya haga inni dhufu kaameraadhaan dhodhooyfadha isin na faana tura abshir. Kabajamtoota hordoftoota keenya shaameen dhufee jira. Kaameeraa sawwaaladheetiin jira. Waan waliin jennu inshaallah nu faana tura nu daawwadhaa. Haga dhuma viidiyoo teenyaatti. Ciao. Saada. Shaame dhuftee? Ah, Baga nagaan dhufte. Gammad. Warri owwaaloo. Wallah. Wallah. Bishaan si fiduu? Ah, bishaan kun. Ragaa si fiduu? Laqaan fiduu. شنو أخبار؟ أخبار كويس. ما تجي أنا والله الحمد لله نعم. تمام. ما مريت والله. الحمد لله على كل حال. تعال. ها؟ ما وصلت مريض. ماشي. ردوا خيري. إن شاء الله. Saamiin tiyya wanni si mari'achuu deemu waan biraatee miti. Laali haalli jireenya biyya kanaatis akka fokkisaadha. Dalagaan taatu hin jirtu. Kanaafuu waan hin godhu barbaadu si himu. Dhiifama wajjin akkanallee jeessa dubbachuu hin barbaadu. Ilma biraa baasuu fedha. Akkas akka naaf hayyamtu abdiin qaba. Maal jechuudha saada ilmoo ofirraa baasaa yeroo jettu kana maal jechuudha? Jeegaa kunoo kanas maal jechuun maal jechuudha? Namni tokko bara addunyaa tanarra wanni inni jiraatuun ati ilaala amma fakkeenyaaf waa see mara yeroo Hayyee. dhimma gabaabsiteetuma yaaddee akkasitti ilmoo ofirraa baasaa jette. Haala rakkoo bas ani waan xiqqishoo furamu tana laalte. Yoo rabbii si rakkoo fedhe numa rakkamta. Ilmoo qabaattee qabaachuu baattee. San akkasii tawakkala Allah jedhaniituma rabbi irra kaayyatanii socho'an jechuudha waan hunda. Garuu haala biyya tanaatiitu rakkoodha ilmoo tan akkanaa yaani jireenya kun wal hin danda'u ilmoo ofirraa baasa haadha haraam ilmoo ofirraa baasuunis haraam yaani cinqii kophaati. Dalagee ilmoo bira. Finfinne. Namaan nyaatini. San gubbaan ani amma daa'ima jaaladhu ni beekta. Ani qabu obboleessa hin qabu yaani horee maatii ta'uu barbaada. Sii galtee abbaa familii ta'uu barbaada. Kanaaf waan akkasii gabaabsitee yaaddee san ofirraa dhiisi. Sammuu tee keessa waan akkasii balleessi. Haga dandeessu hojjedhu, hoggaa dadhabdes taa'i. Ana jira waan rakkatu takka illee hin qabdu waan barbaaddu ana akkasii fidu waan akkasiiti. Karaa kanaan nu fiduu barbaada. Laa kaasaan waan akkanatti xiqqeessitee deebisaa naa hanni tufeen barkanee siin mari'adheen. Wallahi dhugatti siireessumatti narra baasuun fadhaa jee karoorsee jira. Maaliif jennaan ishaan dalagannee waa godhannee biyyatti wanni mana sanarraa yookaan fixannee waan biraallee godhannee fakkeenyaaf inshaallah biyya gallee amma takkaa fi lama sadii booda inshaallah biyya waliin gallee akka harka Biyya tana osoo dhaggeeffatu saada. Osoo dalagachuu baannee maallaqaa miti yaani ilmoo tokkoon irraa gallee qalas. Wanta akka wanni biraata barbaadu hin jiru. Ilmoo tokkoon galuun is faayidaa. Faayidaa waan hin argamne bar maallaqni bitamee namaa hin bitan. Barni hin beeka Maaliin maaliin hin namni- beektu ilmoonni himaadha rabbiin namaa kanna rabbiin nama dhorkata. San akkasii jiru. Alhamdulillah ala kulli haali garuu jireenyi biyya tanaa amma islaa xayyibaa namaa fi qaalalu. Aduu bar jaalattee ta'e dirqama feeta. Akkam jechuu gaariidha meeqa Akkam seeraan jechuun inni akkam? nagayaan siin mari'adhee shaamii akkanaa Nagayaa miti wayyaa nagayaa ani miti. irraa hin baasuu fedhaa. Maaliif heerumte? Jaalattus Maaliif heerumte? jibbitus na dhaqi heerume haa ilma namaa hunda heerume kun rakkoo hin qabu kun gaarii Namaa siin hunda qabu na heerumte dhaqi. baasa? Laa yaani ani bar waan fadhinnaa mataa kiyyaa lubbuu tiyyaatiin sitti himadhe malee Amma abaloo baraati. akkas ilmi namaa akkasii waan hin jiru Amma ati hin qabu. dhageeffadhu. Ati dhageeffadhu. Waan rakkatte qofa na gaafachuu. Ani waan rakkadde Kun rakkoo rakkoo hin miti. qabu. Na dhaqi. Kun rakkoo miti. Rakkoo hin qabu. Garuu jireenyuma laalee ni ulfaataa. Suudiin akka duraan hin jirtu. Jireenyi akka duraan hin jiru. Dalagaan hin jirtu. Jiraachuu baate xayyib. dhaluu Karaa yoo qabnu. banamee nuti dalagaa as keessa ni illee hin barbaannu quufnee jirra hawaasa irra. Ani amma fadhu gaa xayyib akkam na goota meeshaan Akkaasa godhamu. Ani na yemmu kaase. akkam gaanayyuu Si na yemmu ree. na yemtu. Mootummaa si qabsiisa. Hallalla mootummaa mana qabsiifte. Si qabsiisa. Namni kun ilmoo ofirraa baasuu barbaade si qabsiisa. Na qabsiisuun dandeessu xiqqaatti hin jiru. Wanti Amma na dhage qadiyaa kana dhiniiti. na dhage na amantu na aman na hayyamtu na hayyamuu baattu an firraa hin baase jeeqarraree. Osoo na aarsuu baattee bareeda saada. Maal jechuu haadha? Dhugaa osoo na aarsuu baattee. Ani osoon si aarsuu barbaade sitti ni himu ture. Ammas na dhageeffadhu saada. Ji'a 9 qofa onnatti galatti hin deemtu. Ji'a 9 baadhu. San booda dhaadhe ilmoo sirraa jiitu sirraa fuudhee guddifadhu. Akkam gootee goote? Maal tuttu wanta kana haasoo totta kana wanta dhaayee guddifadha. Akkamitti itti dalagde? Hin dadhabu itti dalagachuu hin dadhabu maa. Anjuma saayilaa sanuu deemee. Obboleeyyan qabaa hiriyoota qabaa nama na gargaaru qabaa. Anjuma saayilaa sanuu deemee inni guddisuu dhabuun faduu ani kalaas firaayim baasa siin jee shaamee siires. Ani fadhu baasaadha. Dubbadhee Hin badu wallahi hin akka badu. namaa tokko siin mari'adhee ani Mariin akkanaan taatu waan akkanaatiin mariin. Nuuf gaariidha bar. Laa nuuf gaarii miti. Hin dalagan Ilmoo anis ofirraa deemee baafnee dalagadhaa atis deemtee dalagattaa shaamtii maal taasisa? bara waggaa 7 ol biyya tana jira. Torbaan Horii- torbaatamaa jira. Coraan irra fixee dalagaan biyya tanaa kun nyaataa dhugaatii. Egaa numa fiina achi mooriina asoriina. Xayyib ilmoon nu jalaa ootu hin jirtu yoo ilmoo dhallee hoo. Meeqantamii dhalee guddifatu jira. Kan ilmoo hin qabne yoo kana kun wiligaa tarbiyaa meeqan bu'uu jirti gammoojjii fi iddoo garaagaraa keessatti. An dhaluun fadhu baay'ee. Dhaluun fadhu dhaluun fadhu. Hin fadhu hin Ni fadhu. feetaa ni feetaa. Wallahi dirqama na qabda shaamii jechuudha. Dirqama asitti hin qabne isaanii abbaa mana kan Xayyib siin mari'adhee bara. Maal taate xiqqoo? Kan akkanaa. Yaani namni keessatti tasgabbaa'ee tasgabbiidhaan waan takka siin mari'ate lafa kan jiraan shaamii. Aya jettee naaf hayyamuu qabda. Osoon si duuba godhuu danti kunniin godhe Waan jees akkanaa kumaan siif godhe. nayyamu dhageeffadhu. Dhugaan si himame. Waan akkamsa shaamii. Bar ni dhaga'ana duuba waan akkanaa goota ni dhaga'ana. Garuu waan akkanaa godhuun dhimma tasumallee hin fadhu. Ilmoon laal gaaddisa. Nuyi boruu dulloomna. Boruu gaaddisa waan jala ta'e ni qabna. Amma haadha abbaan kee akkami? Gaaddisa si taa'utu hin jiranii? Armaa bar toratti oolu jirta waan barbaadde ni qarqaarta osoo ati jirtu irra rakkatani. Ilmoon akkasi. Xayyib gaafa biyya galee ni argama. Laal laal. Waan akkasii dhiisi. Naami amma dhugaadhaanis itti haasa'u jira bas. Amma saada dubbiin irraa feeta amma. Akkam godha? Qoonqoon ni jira kee qoonqoon feeti. Lafa waan hin siin jedhan rakkoo tokko naaf itti siif hin ta'e. Hin ayyamu halas. Haala. Lees Furmaanni kana hin ayyamu. lees Laa. naaf itti jiraannaan boruu harkannaa baramuu. إيش فايدة؟ إيش فايدة ما في فايدة Akka يعني bar ما في nama- فايدة ما في خسارة Akka rakkoo nama- sin qabu Dhageeffadhu. Akka nama ilmoo Khasaaraa fayyaa fayyaa ajjeesee baruun dhalachuu isaati. Laa ganaa xiqqishoodha. Ganaa xiqqishoodha. Na qofalchiisee mee akka deema. Ganaa xiqqishoodha wallaahi. Maal qofla qaba? Eeqa. Har'a oguu waan biraatti hidhiin coona goggoitti. Qofluun danda'u. Waan nama qofalchiisaatiif bakka sana jira. Ana ga'ate naa hayyamte. Tole naan jettu takka nyaatallee hin fidu. Nyaata bara ni bira godhannaa barbaanne. Sagalee nutti hin ta'inaa jechuudha. Nyaata yoo barbaanne ni godhanna. Nyaatallee hin fidu kalaas. Yoo ni feetiin haaya naan jettee tolaan mana kana keessa naaf hayyamtee naaf haqaddee akkan firaa baasu nan godhin Osoo wal dhageenya niin bareeda. deema kalaas. Sadii isa kaasittiin haasaa jira firaatu. Osoo wal dhageenya bareeda. Osoo wal dhageenya bareeda. Sirri moonna kun ishee duwwaa. Bara fixadha isaa ta'e. Shaami. Shaami. Dhageessee kana siin jedhe. Ilmoo ofirraa hin baaftu. Niin baasa. Hin baaftu. Niin baasaa niin baasa. Kun haati qaraa ni baasa. Dubbii barbaaddu. Dubbii akkamsa shaami dubbii barbaadu dubbii dubbii Kalaas dubbii yeroo siin hunda fadhu isii. siin fadhu. Leesh waan Waan kana inni naa godhii siin jee naan gootu. Hoo biraa yoo dhokaye. Waan biraa takka. Mee maal fa'aa sii bitama? Maa takka waan biraa waan Waan sii bitu fa'aa himadha. Illaa ani bitaan fadhu. Waan sii bitu dahaba yoo feete jawwaala feete waan barbaadu. Hin fadhu. Sanatti himadhu. Wallaahi hin fadhu. Ani mantan biraa baasuu naaf haqati. Naaf hayyamu. Ajoo. Seen hayyamuu seen hayyamu. Mataan hin nyaatin. Ilmoo ofirraa baasaa. Maal jechuudha? Maal jechuun maal jechuudha? Dhugaadhaan dubbachuu jira. Ati giseeraan dhugaadhaan waa sitti haasa'an Hin ta'u haa xayyibin hayyamuu baran siin hayyamuu akkanaan siin hayyamu naannoo isaa Na hayyamtaayyee. Yoon si hayyamsiisee jira. na hayyamsisaa. Na hayyamire shaami. Shaami. Dhiisee aduun itti hin boqqonnini. Aboo silaa konkolaataa nuuf fidee gaarii ture isaati. Yoo na hayyamte malee. Siin hayyamu Shaami. siin hayyamu. Shaami please wallahi naaf hayyami. Saa nan dayani. Kan himee ilmoon irraa miidhamu malee silaa amma dhiitichaa si galaqqisa. Dhiitichaa? Yoo dhiitu ni beektaa? Lafaa si fuudhame. Miskiina dandaran dandarara. Maal? Ah, jedhi. Kaameraa harma keessatti piraankii na godhuu barbaaddaa isaati. Akkasuma gasiisi fitishaa miti. Yaada waluma san kamaan deessanii. Asuma godhadhu. Har'aan umaraa dalayde wallahi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota saada nagaa qabdani. Saadaarree immoo ofirraa baasattee asii mataa na nyaachuu jirti. Jummaa salaateetiin oowwa mataa deemee dhufe. Dubbadhu. Fadde. Egaan kabajamtoota hordoftoota saadaa shaamilaa shaamilaa bakka ittiin alaan hojjete alaan hojjete alaan hojjete piraankuma kana godhuudhaa fi garaalee hin qabu shaamitiyyaa please dhiifamaa wajjiniini isin ammoo warri YouTube chaanaala keenyaa subscribe like share gochuu hin dagatinaa laal anaatu godhe laa saadaadhaatu godhe yoo isin viidiyoo kana like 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 gootanii kan isaa bira naa dabarsitan piraankii ajaa'ibaatiin isinii fidee dhufa. Akkasii guyyaan irraa guyyaa Jummaati. Balaan Jummaa dadhabee mubaarak oowwa asumaan. keessaa dhufee shaamti yaartee maaltu si dhaga'ame? Aare gaa maal fin aare namni tokko ilmoo argatee akkamitti ilmoo ofirraa darba jedha. Santu nama aarsa. Akkasii hunda keessan isin jaalannaa. YouTube chaanaala keenya subscribe godhuu hin dagatinaa. Maatiin chaanaala ammoo like godhuu hin dagatinaa. Viidiyoo haga dhumaatti daawwachuus hin dagatinaa. Isin jaalannaa. Bakka jirtanitti yeroo gaarii nuuf qabaadhaa. Bye bye. Akkasii turtii gaarii nu qabaadhaa. Shaamti yaaraarfadhee laaganti kannaa haga viidiyoo biraatiin wal dachaanutti. Wassalaamu alaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakaatu isinin jedha.